Ijoollee callisaa. Silent, please. Bakka kanatti erga dhufne hundi keenya waliin wal beekna miti. Bakka cinqii nuti keessa jirru fayyama nutti oola nutti baname nyaata cinqiitti jirra. Bakka kanatti immoo uummanni kun nu gargaaruu isaaniitiif galata isaan galchina. Sanirraa waan hafe immoo erga dhufne Amaara, Tigree, Oromoo odoo hin jedhin bakka kana baatisa guutuu waliin tattaa'u jirra jechuudha. Rakkoo nuti keessa jirru isaan hanga waan nu ergee namni nu argillee hin jiru. Kanaafuu bakka kanatti wal dandeenyee akka nu baasaniifillee isaan galata galfachuu barbaanna uummata kanallee. Achumaanis as deebi'aa uummanni kun bakka kanatti idaan qaban wajjin. Idaan qabanii sanumaa immoo bakka kanatti akka nuti isaan wajjin nu wajji cinqamanii isaan nuti akka gizee dhukkubsanne haakima nu geessan gizee wan namni maraate as keessa namni isaan gadi baasu hin jiru, askarri nu gargaarutti hin jiru. Hoo daa'imni nam tokko as keessa ta'u dhukkubsate gabbaasanii ala qabbanaatti jira jedhanii ol deebisanii sanumaafuu bakka kanatti akka nu baasan hundi keessanuu warri dandeessanii jechuu hin dandeessanii jechuudha. Afaan wala dheebadhu. Laali, nuti nurra dureeyyii qabna. Uummanni kun akka uummanni isaanii dhufeetu uummata isaanii gargaarutti maaliidhaaf nu gargaaran? Maaliif wal hin yaadne nu? As keessa nu baatii 3 ol jirra. Ammas nyaata yoo fedhan nuti fidanii, yoo fedhan fidanii, asitti mukayyafa ho'aatii kan jiru, qilleensi hin jiru. Namni tokko abbaa kanaa kan nun jedhu hin jiru. As keessa bishaan kan hammamaati. Ammallee dhukkuba koronaa jedhamu kanarraa namni kana nun jedheetu kan nu laalu hin jiru. Gisee nu dhukkuba jenneetu dubbatannu isaan nurraa dheechanii namni kana nun jedhu tokko hin jiru. Maaliif isinirree maal nu gargaara? Amma kan nu gargaaree jiru uummata Tigireeti. Kan huccuu nu fide isaan. Nu huccuu tokko ofirraa hin qabnu. Nu hojiidhaaf baaneeti biyya kanaatti kanaaf na jechuudha. Malee waan biraatu fi miti. Maaliif uummanni keenya maaliif nu hin birmanneedha? Nu as keessatti hacuucamnee. Qeerroon Oromoo maaliif hin dandeenye? Maaliif nu hin birmanne? Nu nama hin qabnu qoy. Eessumattuu biyya keessa jirre kan hacuucamu nuyi, kan yeroo biyya afaan illee kan hacuucamu nuyi. Niitii ulfaatu jira as keessa. Warra ilmaan qabutu jira. Waan meeqatu jira. Rabbi jira nu gargaara bas. Nurra dureeyyii ni qabnaa miti. Kana jettanii as baatanii waan tokko nun gootanii maal bakka nu baay'ee tokko rakkootti jirra, nu gargaara, nu gargaara. Ijoollee Oromoodha. Rabbii keessan kan sinuume sodaadhadha. Har'a baatii 3 afuraffaa kan keessa yaa'u jirra. Rabbii sinuume sodaadhadha. As keessaa nu baasaa hunoo nuti wanni nu gargaaru jiru Oromoo Tigireetii ganamaa galgala dhufee huccuu nu uwwisu jira. Qullaadha jirra. Rabbii keessan sodaadhadha. Nuti dureessu ni jira gaayuu. Namni waa qabu ni jira. Rabbi sodaadhadha waan qabdan. Waan qabdaniin as keessaa nu baasaa, rabbii isinuume sodaadhadha. Eega as keessa seenne har'a baatii 4f jaana. Uummata kana malee isin ka dhufee nurra dhaabbatu magarree maal isinirraa barree? Qeerroon Oromoo guutuu walitti baatanii yoo nu baastan keessaa rabbii isinuume sodaadhadha keessaa nu baasaa yaa ilmaan Oromoodhaa nuti dhumnee jira keessatti hawwi nu fixee jira. Huccuu takka hin qabnu, kafana tokko hin qabnu, uummataan kunoo jara kanaa dhufee nu uwwisu tura, rabbii isinuume sodaadhadha huccuu nu uwwisaa yaa huccuu nu uwwisinaadha as keessaa nu baasaa qeerroon Oromoo yoo dhuftanillee nu laaluu maattan rabbii isinuume sodaadha nuti mootummaan nurraa dhaabbatee jira mootummaan nu laaluu dhiisee diga jira rabbii isinuume sodaadha nu baasaa as keessaa. እሺ አማርኛ አማርኛ። አማርኛ ካዱበታ። አማርኛ። አማሮች ተናገሩ። Gatataa gataa. Gataa bakkuma jirtu. በቃ ያለው ነገር እኛ እየተሰቃየን ያለ ነው። 4 ወራችን ነው ከታሰርን። ከድንበር ጀምረን ከአራጎ ጀምረን የመጣ ነው። ግማሹ ካልጋር ግማሹ ከአራጎ ነው የመጣ ነው እና እየተሰቃየን ያለ ነው። ረሃብም ልንሞት ነው። በዛ ላይ ደግሞ ሙቀት ልንሞት ነው። በፈጠራችሁ ዜጎቻችሁን አይደለን እንዴ? በፈጠራችሁ እርዱን፣ እርዱን። እኛ ወደ ሀገራችን ነው መግባት የምንፈልገው። እርዱን። እርጉዞች አለን፣ እየተሰቃየን ነው። ልጆች የሚወለዱ አሉ፣ እየተሰቃዩ ነው። በፈጠራችሁ እርዱን። አላህም በእስላም የሆነ በአላህ ክርስቲያንም የሆነ በእግዚአብሔር ይዘናቸዋል። እንደ እርዱን፣ እርዱን። خلاص በቃኝ። እዚህ ግቢ። ችግር የለውም። ለብስሽ። መኻበስተዓነ ክእሎ ንኽእል ማለት እዩ። ንሕና ካብ ንመፅእ 3 ወርሒ 4 ወርሒ ተኣሲርና እኒአና። ኣብዚ ንሪአና የድለይ፣ ሰምዐና የድለይ፣ ሸጣትና ጌርና መፍትሒ የድለይ። መንግስቲ የብልኩም ኢና ንበሃል ኣለና። መንግስቲ የብልኩም ተባሂልና ከዓ ኣብዚ ዝኒኦ ናና ዓዱ ክንደይ ዝተጎዳ፣ ክንደይ ዝተወቅዐ፣ ክንደይ ዝሓመመኒ እዩ። ኣብኡ ግን ብሕክምና ብስነ ስርዓት ሕክምና የድለይ፣ ብስነ ስርዓት ዝርአየካ ዝሰምዐካ የድለይ፣ ሓሳብካ ተቐቢሉ ዝምልሰልካ ሰብ የድለይ፣ ሰምዐና የድለይ። ሓደ ሓደ ግዜ እዞም ንዓና ከምዚ ትመፅእ ኣለኹም ንስኻትኩም ነግን ኣለና። ስለዚ ንሕና በጎ አድራጊዎች እሞ ብሰላም ሰሪሕኩም ዓድኩም የእትኩም ናብ ወለድኩም ዕንቅፋት ዘይገጠመን ብጣዕሚ ኢና ነመስግን። ውሃው እየስእንኩም። በቃ አጆኹም።